garanke kambira bagayade malanka basira adubim badde orgade mufkate chufe kara humnan sin hambisu fedike tira nafis rabbijira nafis rabbi Asha makam jirtu kabajam tota Dawud tota Kenya babaron Kenya yerohund television Ethiopia channel Afan Oromotin saati kana sembrango egaliti kanin jiru babaro Kenya harramo magala Adama hotel na filiti tikanuti sembranga isisa turuje chuda harake suma dada kanin sinife kabade jiru kesuma ada duda barsifata Oromo wallo beksisu industry musica Oromo gudisu kesati semo na magahi gudda kabuda kanin kesuma taisade jiru sagali adda tikanin kabudan de Dati, Zenu Mahebub, Walinitura Canina Raba, Baro Kenya, Tortita Sadu, Mutano, Mudanogaris, Rak, Odanajedin, Abdigudakaninkabu, Nudawacha, Nolintura Canin Sinjedu, Ababu Mamoti, Tormatagari Walinkavana. Zenu, Yeroke Gudagala told me, Akam Nagada Fayada, Giragalatarabi, come, Jeruf Jerin, Gari Alhamdril, Gari Zenuni Bardari can teach rat. Yerobai Dafachinture. Wagga kudashan mo kudaja par dar tinture hojo je chan ture bandi yachi na no mara ke sati amma garu du fenyira gara nas nyira da manjo amma oromia majrat ne jiruf jirenya kam ture ke su mama bandi oita gara bar dar sana ke sa hojjetu ati bayinan afan oromo da kanito je cha turte chitti turtin na no sana ke sati wellu afan oromo ada duda kanu fi kan hojjechun akam ture maltu mo challenge sti tature ali humara kon jiru chitti hojiki yo jechu daf woni na mudda ten jiru rakoni sin jiru mali nu yero baye kan kopi kenye de sinu o namota na no bakka bakka bakkenya fa da marra du fudan dawo yo kan mo tigray ra du fudan do ke sumo ta du fa wal gayi ni ro koppo e chuda acirati de sinawante ke sumotu ma fidesna kana furo kon giro gari ture waita ati turte yo tanna te klipi afurshan welu kani ada duda barsifata ada oromo wallo da kani toje cha turte even barrefam ni klipi raji jurulle afana marfati ni kani ni barrefam ature oromo bandi sanata sire gara ture mo ero sana ero kas klipi ojettu dum fama ketin ture kani tojettu ajolle machi turani ni kanu jucha turre ajolle ma nu wajin hojjete jucha ajolle nachi turan fakenya fa bardar kan fe njirata go jamira meisa kuni gondarira kan fe njirata wallorra kan fe njira bakka bakka ra dufne wante e ajolle ma sani wajin hojjen na shubisto ne tumay na mu muzika na kinde shubicha fe ne fe kenno jeddu male o ge sa muzika kana tuma tojjetu ichada shubisto ne nis jerri kamera warabus ajolle ma chiturani no jenna sanu man nagar gara welle clipi kudani olle kanithi kabdu welle babari dada e bakiti warabdu le bakka babari dada haro tana ratto warabu das kanini ode fadde clipi di moromia farso di ma bari do laga bari du jimma kasuma kanara ge farso garu nanno amara magala bar dari tikani tu warabdu clipi du gara kumatino jedda sirbota ko ba e kumatino jedde malifi ko ni ani acci filade o sonte ani halli kan nami je yacitti as du feo jechu da fa kenya fe rakoba yi jira kana fu karang je kuma to jechu ante wanu manar gaden wanu mandan de ba kuma jiru san tino jechu fila de tino kuma to jende welu modern ta sisu yo kan mo amma yesu ke satte si dabalate kesma kan ada wallo gudisu ada sana beksisu duda sana awaso oromo kan oromia ke sajiru ke satte wal kuba qabsi surratti wori na shara gudda qabdan rasen ati kana an dugu makas gode raje te yadda dan ya kasi ade odi odi de mbeku e garuna mo nin jedu e zainu na kana gode era kana ba sera ada kan yinu mul sere de ummani yero tokko tokko na sawa ani garu hoji hoji cuko ko fa kanil lalu yo kaste ra te kas gode on jira des gari da a jollem brat jiro je cero je hoji be barida je cero ada ke nyuan se ditimur lisu kuni gari da masimo kana chala o je cuda f e wello kani ai wello lama yo kan saditi kini pi barida erga erati o je te boda gara
oromia dufte ay sandura sirbota la mojede injira magallo fi tenamu yokanimo koroma gafo kan jedu lamanno jedde sanimbo dangara oromia dufe welu sana kesa ne korma ngarfo kan jedu jira mal jechuda durja ga ani amma sirbota duro weli saman raya kisati yeron barbadun argade amma to ko posti gode jechisa korma gafa la jalqaba korma gafa ka bocha jur amma bakka bakkati makanisa jijira ma du feeti korma ngarfo je kanar rage yechuda sirri miti korma ngarfo yechuni korma gafa da nuisa kasuman korma ngarfo ni ojenne bakka bakkati raya tisi weli sama sokotatis kamsetis ujam kisat si weli sama wantef sirbici kirba adat ni korma ngarfo bakka edu kanati kanjiru kunechuda kanafu jalqabni sa garu korma gafa da kanjiru forma gafa ka bokka chuti dergagisuma farsu satimfi kasi oto asofnu arani worra kamisem fakkanne fakkatit sirriti akka sadi maridu badu se chukoti ay sirrima sirrima fakkatit oto mani le fakkadare in fakkata ay maridu da sakuma wollo san akasi mire rugwa kala to mat spa ye mariditta kamise yondo go guru badde niskanu makamise te de mayata ufannet fattes gara suma gara raya kana kenyuma kenyuma kanu ni kenya ufatuma jirbi ra hojjetamu har kuman hojjetama ni ada e kuni garu ka fabrikati garu tidiyata wante bifa kana baga das ka qaba itti go godaniru tidda woni tidda amira garu kanu ma ada kenyu kana funu tibari dira la mangenya to aja iba kan shiraji duma parida she ammal jedeni ma umerabbi nun darre chalchise buntu jimma rabbunti ebise aja iba kan shiraji duma parida she ammal jedeni ma umerabbi nun darre chalchise buntu jimma rabbunti ebise gibe kane yamul banu badanji mangabune jalalaki nafide jira kanam buntu kafune gibe kane yamul banu badanji mangabune jalalaki nafide jira kanam buntu kafune umera binun darra chachise buntu jimara buntu ebise serba kana wagga kudan kuda lama kuda sadidura ojjeteme ati attinanno ara amara godinada wallora kamiseda garu imma bare dujimma akakana jimma mo bakkiti ambise to ko yinjuru wala lusa ke satti unda nuda wochisteta yadumti akakana kun attite se oromo gamana kana halkana ni yafatte akakana bare chite ojjechu jalqaba yadum te sai sasi dufe mali ja anjil kawa chirba ji moje chu daf yanen ture kuman sin jele sani no maratin dal de kamise da sirbu ma kamise oje chu barbadan ture riaki yeto ko jirachi mucha wal lagati girma wala na edama namachi mal o lisa sa gale bari da kaba akkanu mol barre riata neti sirbo jechum barbade deni nani ani sirba kana sirba jima manamin jenne ashi bakkan si fano jeddugu yalla makana kay sana njedeti turbe to ko kana fudate warabe ojete nafite yero du sirbi ci sirba jima te ani simo jala de oji sani sani bo de gara training itti gale ho jedde bare da te male sirba jima ho jedde de ti ade ti miti yero san sirbia chalu be ture ga namoni tokko sirbasan lalte sirbasan yalate kasug minamin hojjetti nan jeda ani garo kasimiti garo sirba chalu nan jala dan ture chalu sbaye ndin kisi fadda ma ho sirbi ke wontu ji makana ka jala tam kon gode a chalu da yero tokko interview godo sirba ke yeda gehe sirba gari da zainuni sina macima da manamin jide kan na so ba ga sani sirbi ke lalame nene chwana de rechu koti
Bontun jimma kuni waytanni bayra kase umannoromo anga ati dalata wallo kamise taatu barutti alata ma jimma sita setore simudanne acitti dalatte e sa jimma kesa bakka kameti sinin jennenam harralle na gafatna mi baye ajolli jimma ti fakkada garo akuma itteni kamise da mali kuni tokuma romo wallo ti romo jimma ti romon yarari soro tokuma ante e hammas na rakis ne anis hojjechuudhaaf addaruma toraabame maali mucaan biyyicha bisriitti beekaa waan ta'eef achumatti mucaa wallaggaati wallaggaa fi jimmi immoo walitti dhiyaatu waan ta'eef sirriitti beekaa adaasa waan ta'eef akkas haala saniin barreesse ani yeroo san jimman beeku wallaggas deemeen beeku baaga saniin dhaqe malee hin beekun ture garuu warri keenya akaakayyuun yaada kiyyaa mookkana gara sirraa gara jimmaarraa achitti galan gara walootti galan waan jedhamu baaga saniin dhagee nuyis gara sirraa waa qabna jechuuti. Kanaaf iddiin moo wal rakkisa. Dibee gaman jaalladhe eessanyii mooti. Acaaluu tokkaasteetta garoo anis akkana odeeffadhetti baay'ee jaallattaa jedhu. Gaafa qophii wayii tokko naannoo Amaaraatti qophaa'ee jirus tarii artistoonni Oromoo kan irratti hirmaatan yoo teessi dursitee Hacaaluu iyyaafattaa jedhu. Hariiroo qabdu moo waanuma dinqisiifattee maa artistii moo Oromoo ta'uusaa waanuma jaallattuufidha? Hacaaluu namni jaallanna jireetteeti. Ani jalqabaa sirba Hacaaluu na weellisan ture. Osoo mana sirban baasin dura sirboota Hacaaluu waltajjii irratti nan taphadhan ture. Maali yeroo tokko waltajjii tokko irratti sirba Hacaaluu osoo weellisu abboleessasa haa ta'u abboleessaniitiis haa ta'u bicha namni firasaa ta'e achirratti hin argeeti bakka akka malee gammadee isaa wajjin wal barreessaniin booda Hacaaluu waliin na barsiise bilbilaan haasofne waanuma isa jaaladhuuf kan hin gaafadhus garuu yeroo takkallee qaamaan wal argine hin beeknu Hacaaluu waliin osuma waliin argine innis darbe. Kana ta'uu isaatti baay'een gaddaa garuu baay'ee na jajjabeessaa ture bilbilaan akkan hojii baay'ee hojjedhullee kan na godhe amileen naa kennu ture maal godhamu. Sirba gaafa sana kan isaa sirbite sana yaadattaa? Yeroon isaa tureera hin barbaadu sirba jedhu sani waltajjiidhaaf hin ta'us hin barbaadu sirba jedhu sani ani garuu sirba isaa hunduma nan jaalladha waan ta'eef akkana waan jedhu hin beeku jedheetuma weellisan ture. Barbaadaatti walitti dhufee hanga Hacaaluun si argutu geessisee barra. Akka malee gammade mucaan achitti na arge tokko uummanni keessi bakka namni taa'ee hin jiru lafarra gaafas akka malee bakka gaarii ture. Waanuma hin jaalladheef naan ergaasaa akkas garuu rakkoon qabu bara. Hidha faarras deemee weellisin barbaadu jedhee weellisuu danda'an hin beeku sirba isaa jaalladha. Gaarii ture sababni isaa kan walitti nu fideessa naaf Hacaaluu sirba sani mucichi akka malee sagalee isaa bareedaadha mucaa naamni jedhee itti meera anis immoo bakka akka malee hin jaalladhan ture albama isaas bakka sirriitti hin dhaggeeffadhe. Sirba sanyii mootii kan magaalaa Jimmaa sirriitti jaallachiisee daawwachiisee sirba Hacaaluu hundeessaa taane sirbi sabboontuun kun kan Jimmaa kan kee kunis. Warreen fudhatamummaa guddaa argatanidha. Erga kiliippii sana hojjettee carraa jimma deemtee daawwachuu argattee turte? Akkuma itti sani sirbichi jaalatameera inni kiyyas inni Hacaaluu baay'ee jaalatameera saniin booda dhufe inni kiyyas kanammoo Hacaaluunis hin jaalata sirbisa kiyya kana gaariima waan ta'eef gaaka carraa ta'ee yaadaloon isaatis walaloon isaatis gaariidha. Sababni isaa maali hojii gaarii ta'uu isaati hojiiwwan itti gaarii immoo baagaa hojjette uummannis hin jaallata kanuma sababni isaati anis yeroo baay'ee deemee jira sababuma saniin sirbichi gaarii waan ta'eef waggaa jaallatame achi bichaa osoo hin taane bakka baay'ee na fideera sirbisuun baaga saniin dhaqee ilaale jimma sirriitti ilaalee hin jira waanuma hojii gaarii hojjenneef natti fakkaata kanaaf immoo inni guddaan girmaa gurbaa jedhamu sani hojii kana nama naa kenne san jechuudha weellisaa cimaadha beekamuunillee qaba mucaan sun albuma guutuullee hojjateera garuu uummata biratti ammas akka carraan argan malee dandeettii qaba kanaa wal nama dandeettii qaba dhugaa dubbachuudha. Kottu shaggee wallaggaa naqamtee horru shaamboo. Himbii gubbaan na eegee mandii dhaqee man dhufu
Quattro shaggy walaga, nakamte horu shambo. Gimbi gumpane gi, mandita ke manfu. Si jala te jala la, quattro shaggy walaga. Yashidama walala, quattro shaggy walaga. Bungule kulenta la, quattro shaggy walaga. Suma fa matala, quattro shaggy walaga. Bokoja urjiganna biramale nargani kallo durba wallaga gabbai kosi nargani matana shurupa dirate dutagahu dikatte fate demtu enyuma shilengahu mekom komme ittifufna reni kone apetati moko banen sagalee dingiidha dhugaa dubbachuuf aanu gammadeera si argachuu kotti yaa'u beellama baay'eetinis ta'u waggaa baay'ee boodas ta'u si argachuu kotti baay'ee gammadeera. Sirba Wallaggaa kana waggaa 2012-13 dura wayita hojjettu akkaataan rukuttaa isaas adda turee kan baratame sanarra akkaataan shubbisaallee akkuma sila kaasaa turre weelluu ammayyeessu moderni gochuu keessatti ati nama gahee guddaa qabudha. Inni kunis immoo adda ture rukuttaansa adda ture waan baranne sanarraa innis immoo fudhatamummaa guddaa argate. Amma immoo jimmarraa zeenuun kun Wallaggaan ta'een nafuu jechaa turan. Maal sitti fakkaate kuni? Ani yeroo baay'ee sirboota bahan guutuma amma Oromiyaa Hacaaluun baasee yookaan Jaamboon baasee yookaan Gusuu weellisaa baay'ee jira miti. Geetaachoo Hayilamaariyaam fa'aa tireeniin gidan godhe yeroo baay'ee yeroo bahan jechuudha. Galma keessa galee nan shaakalan ture. Kanaafuu sirba tokko baagan jaaladhe weellisuun ammas nan rakkisu. Saniif immoo tireeniin godhuudha malee wanni biraan jiru. Uumamni jiraanna? Xiqqoo magaa san guddisuun hin danda'ama. Kanas immoo namni naa kenne nama Wallaggaatti dhalatee guddate waan ta'eef isuma jechuudha. Ana qofaa osoo hin taane Girmaa Olaanaa isa jedhamu sanii sirboota baay'ee naa kenneera. Kanas isumatu naa kenne. Egaa namni hojjetes muuziqaa san nama qindeessis Henook Nagaash jedhama. Nama baay'ee dandeettii qabu waan ta'eef sirrimatti hojjetaniinis. Shubbistoonnis ijoolleen maachinaa wajjin turan sanii. Mucattiin bareedduun achirratti moodeelii taatee hojjette suni bareedduu kamisee kan jedhu irrattis ishee madda moodeeliin maaliif deddeebiste moo? Ishiin niitii kooti waliin turre. Ishiirraas mucaa tokko qaba ammallee waliin jirra haadha manaa kooti. Kanaaf kiliippii irratti deddeebite jechuudha. Baay'ee bareechisteetti isheenis kiliippicha dhugaa dubbachuuf. Kiliippichis baay'ee bareeda ture akkuma sila jedhe rukuttaansaa waan alleensaa ammayyaadha kan inni dhufu. Mee amma yeroo akkas kan Harargeessi kan itti hojjettee jira Shaggooyi Oromiyaa garaagara godina garaagaraa baay'eedha kan itti hojjettee jirtu. Fudhatamuu guddaadha immoo kan inni qaqqabu. Keessumaa yeroo akkas ilmaan naannoo sanatti dhalatanii guddatan wayita si arganii. Akkasumas immoo daawwattoota irraa dubdeebii akkamii argattaa keessumaa dhimma aartii kan Oromiyaa kana kan wallootti deebinadhe. Namoonni hin gammadu yeroo na argu. Maaliif haala akkamitti hojii kana hojjechuu dandeesse baay'ee gammadne irras jaalanna faana hin jedhu. Ani garuu wanni guddaan maalii ani jaaladhee hojjechuu kooti. Ani baagan jaaladhee hojjadhee anis nama mitiire. Namni isinuma jaalate jechuu kooti. Waan baay'ee jira kana kana dhiibsee hin danda'u. Kanaafuu ammallee hojii hojjechuudhaaf hamilee kan naa ta'u suma sanii jaalaluma uummata irraa argadhu sanii galatoomaan jedhama malee waa godha. Atileen galatoom dhugaa sagalee kana fakkaatan Oromiyaaf bareedduu Oromoo faarsuu irratti. Akkuma bareeda uumamaa kan naannoo Oromiyaa kan naannoo Walloo faarsuu irra darbees immoo weelluu baay'eedha kan itti dhimma jaalalaan wal qabsiisee qabdu. Keessuma weelluu Ariifanneeti jedhu suni gaabbis qaba. Abdii immoo qaba deebi'ee walaloonsaa suni. Kiliippiinsaas baay'ee bareeda. Seenaa Zayinii wajjin kan wal qabatu qabamoo dhugaama hawaasa keessa jiruun hawaasaaf deebisa jettee hojjette weelluu Ariifanneeti jedhu suni.
Rien que j'ai raturé, rien qu'à Baninisi, Namajala to Kabaturé, à Kamale, ou Jalatan Turani, des mecs à Banaway, à Damban, Sanitatin Barrese, Riota Kiyoan Turani, Hiro à Damban, Chayan in Ture, à Jolin Suni, Manato Kujratani, Kanaju, Toshatani, à Jolier Gatani Bakuda Ganja, à Dinture, Wanisunintani, Hiro à Damban Gadetin. Ya dalon jira ture sanirati sabibasan imbarrese gawonni kuni nama baye rajira o so wal imbarin sirriti arifate nami baredina lale mali akana wan ijuman wan mulatu kana lale arifate mana to kutti gala wonni suni moyoro wal intan wan baye ufa wan imbek jara labicha mit jiba wa baye jira mala wal imbek ni wan tef kanafu sankesa ti arifatani mana to kutti galun arifatani bulti jarra chungari miti wal barun dura sirida ya de dun cuma ndabar subare timbarese garanke kambira bagaya de malanka basira hadubim badde orgade mufkate cufe kara umnan sin hambisu fedike tirra Nafis Rabbi Jira, Nafis Rabbi Jira, Ajaiba Rabbi, Guyanduga Hime, Sijibbeje Chunke, Ranagarame, Arifaneti Wagagira Dabni, Arifaneti Kandagalehine, Arifaneti matan sanjabat Arifaneti nituban kabni Halala chumatalala Halala gamuma wallala Halala chumatalala Halala gamuma wallala Yeha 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 Garanke kambira bagayare Malanka basira hadubin bade ma welle kanninne kanandura kasaturreti baye jallata mejira kesumamma konkolata te woyta imaltu konkolata wasa sana kambanam nam sitti membiku nanatti manga rachalanu dubarti tunatti mawankan dubarti orta jallate rawankan rachalana namota kiya kar e ga kuni gari akka ta'e na ku bicca namu nduma to dukkubsa ta gati te fi jallata min yede yada arifachu gari miti tu yero makinan de musa arifachu misha miti wan mo nda afta ba dukuma aritini kallati marati ni kanini hi kabu dukuma katete qorachun barbachisa ada fi duda wallo beksisu ke satte warreni jalqabarratti wa mantani sini warri dalotachi a ta utigaru ase oromon artiston oromo warri oromia ke sejratan fakenya f jambo jote brabari kotu barasana ergasi mo dalonni ammo elsanu gusefa andalam fan tari warrina ni maqannof ne sejrachu dando ada duda kani oromo wallo sana beksisu oromo lama walitte fidurratti amam adema me jette yadda malim mota jabta ani amma fakenya af sirbi jambo suni robo ani ganare fu sirba umbasne garu yero dagge fadu baye tigamade dagge fada sagalen saatis akatani dalotti hojjete akatani wallotti barreese wani ni ume ofi hojjete fakkato sirbi suni accu marra ummata ke sawan fudate hojjete jambonu sa kuma tika mise ti wanda la te guddate kuma ti jirate fakkat kanafu kuni mali baka dan de ti gudda ka kabu umanni kamise mo hala garin fudate sirba sanjala te amma ran dagge fata masirbi sun ada ke nyu guddi sira ichu da kamise na kajiru umata asjiru umata balla kanaf be sira kuni mo an gudda da el sani sakasum sirba bareda hojjete amma ran daga masirbi shi ee ani yeronda ge faddu tigam maden dagge fadda dan de ti cima kabu ee ani so jadde injira kuni mo mali oromon tokkuma oromon achi jirus oromon as jirus kara fagate male tokkuma kate be kisa ko digi kenya tokku karana fagatu yu male garan wol ma brajra akaje chute artiti wali tarkisu da nat fakata kesu mamma
Oromoni Oromia ke sajiru kawallo sirbun akuma ke fi namota kani kan nanno amara ke sate ilmi oromo mo kan oromia akkan ambare jechun kuni tokuma oromon tokuma mitire tokuma oromon wallagati oromon jimmat oromon kamseti tokuma nami wallagati dal tokus bakamse yo hojete kuni incim sechu tokuma ke incim sawante e fani kana jajjabachu qaba gara fundurati swan baye to hojetama ammalle jolle baye juru kan dudufa juru ani so jechan jira sani so jechairu wandu fumbe kam kana futo kuma ke incim su qabna wal jalachu qabna wal jajjabe su qabna wal duro wal madid abachu qabna nudura jolle baye juru garu amma mali technology kun yakka durati mit dur tepi dani kaseta ba mamtu barbadame e makina na ci fidu male ma karani raksa turamiti amma garu youtube injira wa baye jira wan barbad manu matese argachu dande sa wa baye salbise ro antef amma namion ma dadabetu matai male wan barbad argachu danda kana fu halimi jetera garu ajole nu duro hojjecha turan sun nu fille amileta anirani kanafu guddatera dankenya ammalle ajolen du fajirti sada wolfana mo ambare da hojjecha jiru gara fundura gawan baye mo ang gari fidani du fani abdu sen kanje da munjira kamse ke sati kambe kamu jamal kanje da munja ajolen cicci mo njirani ga wanu magari to jicci ma hojjeta ma ture ammalle mo ino jeta inji si bare du biftu gana mati biftu gana mati dukana itifa akuma jaduti suman arge gale ani kalbi dabe baredu kamise jalalina kabe suman arge gale ani kalbi dabe baredu kamise jalalina kabe magan magalako magale karada wedemu magan magalako magale duba garajile magan magalako magale sabata kete magan magalako magale oton sirra ole suman arge gale ani kalbi dabe bare du kamisi chalalina kabe krebesi namale nama ormaya durisi magal chun magal makako kanichu magal magalako magalle kan makako kanichu akuma kan ke anga sani sana bare akka warra kamisi sana bare du baddus bare du da kamisi ma fakkata du ba yaw digni kenya takuma mitire Zainun nanno mara magala kamise wallo warina majille jenne kana kessa kan sini guddattane titti kan sin barattane afan romo kana dalotu ma dalotatti abbotu ma kessanto sinnalse se mo nannun sunni undumtu afan romo da kan san faydaman an kessatu ani badiya kessatin dalade bakkari tiddalade sanitti ga butu ma gututti ya ma afanu mo romo tudu batama enuani ajo lumman imana be namota bira fira bira tingu dabbe jerisuni mo afan kenya be kan ekanu mo walbarre soaye batani fira tani walbaru dan kan fira tatu jiru sa antuna guddise sa ni mo afan kenya kan na so na fan bira so on turani kana fi male jerri kenya gutu ma gutta fa haditi yamma o be fudatte e abule yanki yalle jiru kana fa na marifan be fanu mo romo dubatu kana funa no bar wallon kul dur amma baja wanni te hebale woraadu fe male duru gutu ma gutu ti oromo ture kana miti wallo yeega he kana fu afan kanuma haso kanuma tasawa kanuma ambarecha gudane chuda dalunnemma jalan kayin kuno yokalla batna ma kuni akake san kan wan qulqullu tin gudacha jira ke rachalan sa kasuma garum mo kani akake nya kana sintane jiru akuma si kana garu amma fakkenya fa min tokko bakka ani amma bardariti galamiti bardariti ajolleng gawa ajolleng yesu ga chumati o guddatani chumati afan kenya kana mbaran jettu dan be kan kana fu afan ba gambarre mo of daga chade manamni akkan mo ni kana kun inuma jirata bakka mo bakku mo undatti akkasuma garu namni acci jurusuna akuma anu itti guddane kana ti guddata
Zainun amma yo tikkate sirba clipi qabu akasuma audio waluma gala nanno digdama digdami shani olkani tikabdu fulduratti amma harka kirra mal tujra akakaruratti mo mal qabate jirha aniga galafu duratti ammalle sirba tokko fite injira gadisu dafamma guya kuda shani okani basi tokko boda imbay de yada sirba tokko jade injira ammalle studio keessatti hojjechaa tuman jira abbuu biratti as adaama kana keessatti saafin as taa'eera albuma baasuus nan barbaada egaa haalli jiru garuu rakkisaadhaani amma baardaariin ture baardaariirraa gadhiisee asitti galeen jira hojiirraas baheen jira hojiirraa as dhufee asitti baaganafe booda hojiirraas na ariihaniirani anaaf amma haalli jiru mijataa miti siree qabadheetti kan hin jiru bergoo keessan jira. Garuu kana hidhee of boodatti abbisuun barbaadu hojii kiyyattiin fuufaa kana jechuun albamas nan baasa artii kanas nan jaaladha waan ta'eef itti jiraachuudhaaf itti nyaachuudhaaf qofa miti keenya hojjedhu na gammachiisa waan ta'eef kanaafuu gaa rabbis na gargaara gara fuulduratti albama kiyyas gaa milkaa'ee uummata biraan ga'uun barbaada. Sun yoo ta'uu baate immoo kiliippis nan gadhiisa akkuma namma dhufe kana jechaadha amma sirboonni kiyyoo walitti qabaman albama ta'uu danda'u kanaafuu ani waan bareedaa hojjechuu kiyyeen yaada malee albama ta'uu baatus ammas nan cinqu. Baandii kan baardar sana waggaa dheeraadha kan itti hojjette maaliif kan isaan amma keessa seerrisan? Ani hojii achitti lola jira ture. Sababa isaanii ani waltajjiin tokkos jira ture bara haroowwatti san hojjechuun dhufe saniin booda san hojjadheeti deebi'uun dandeenye garas haalli jiru rakkisaa ture sodaadheetu manaa fe'e xiqqoos immoo na dhukkubee ture deebi'uun dandeenye yeroo isaan jedhan sanitti hojiidhaan miti silaa wanni hundi seera qaba ji'a sadii ji'a afur ture innaan. Beeksisa baasaniiti na ari'an timeen ture dhukkubsadheen jira namni jedheeniiti garuu na hubachuu hin dandeenye bakka na ariitanis na ari'aa dheetu mana sumatti hafeecha achitti garuu maatiin qaba manaa kiyyachiirti ijoolleen kiyyachiiru egaa meerabbi haasofshuuti haaluma kanaan jirra. Waaqni hin tolcha amma fayyiteetta haalli kee kamirra jira. Egaa akkuma na laaltu kana akkanan turre sira yeroo muraasa booda dhukkubsadheen jira. Amma garuu wayya. Wayya. Humaan jedhu. Maal siin jedhani mana yaalarra? Baakteeriyaadha moo minaamin naan jedhu. Qoricha isaa fudhachaa jira. Ma ilaalla gaa. Jijjiiramni jira. Akka yeroo duraa sana miti. Miti. Amma nagaan qabu. Waaqni fayyaa keetti si haa deebisu. Ilmaan keetti si haa deebisu. Waan itti yaaddes immoo. Siifaa milkeessuudha kan hin jedhu xumura irratti dhimma industirii muuziqaa oromoo walumaa galattis immoo keessumaa amma teekinooloojiin kunis guddateera amma namoonni baay'een viyuu gaarii argachaa jiru waan ta'eef ankeessa akkasuma waan gaggaarii viyuu gaarii kanneen qaqqaban jiru walumaa galatti garuu industirii muuziqaa oromoo irrattis yaada yoo qabaatte hawaasa oromoos waan jettu yoo qabaatte dhaamsa. Gaani kan hin jedhu manneen jajjabeessuu qabaa nu gargaaruu qaba artii kana cinaa dhaabbachuu qaba waan hin jedhuun qaba ajoolleen immoo amma dhufaa jirtu ajoollee ciccimoo dhufaa jira ajoollee paakeejii guutuu qaban walaloos ofumaa barreessuu danda'u yaadaloos ofumaa hojjetu sagalees bareedaa kan qaban ajoolleen dhufaa jirti kun immoo hangaariidha nama gammachiisa nuti simoo numa hojjenna kanaaf waan bareedaa tokko qabnee dhufuudhaaf. Waliin haasawaati wal mari'achaati inuma hojjenna kun immoo uummataaf gaariidha artiin kun jajjabaachuu qaba uummanni nu cinaa dhaabbatuun jedha. Zainuu Mahabuub Waaqni nagaa kee fayyaa kee guututti si haa deebisu baay'ee addees immoo siif milkeessuudha kan hin jedhu guddaa galatoomii yeroo kee fi ulfaadhu. Amiin isinis galatoomaa ulfaadhaa jiraadha keessummaa nagootanii waan na dhiheessaniif. Yeroo baay'ee waliin agarre turre irraa wal argine kanaafuu gammadeen jiraadha ulfaadha yeroo biraattis immoo akka wal arginu abdiin qaba jiraadha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya babaaroon keenya har'aa kana fakkaata ture artistii sagalee addaa akkasumas immoo hojii addaa hojjechuun nama beekamu Zainuu Mahabuub waliin jechuudha kan inni turte taasise yeroo gaarii kan hojiin qabaatanidha kan inni abdii guddaa qabu.
torban mo ke summa brani kan nuti wala garru torban ke san torban gari sinifa ta uda kanin jedu ega babaro kenya harra magala adama hotel na filet tikkan nuti simbrangai saturre isani nis cerra kanan gudda galati fanna ero gari qabadda